Turizimiin dinagdee biyyaa guddisuu irra darbee hariiroo hawaasaa cimsuufis gahee guddaa akka qabu daayirektarri kominikeeshinii koomishinii turizimii oromiyaa obbo Hifaa Baas dubbatan. Tsahaayi Zawudeen dabalata qabdi. Itoophiyaan qabeenya hawwata turizimii kan uumamaaf nam-tolchee hedduu qabaattu isa barbaadamu bu'aan irraa argamu quubsaan turre. Waggoottan dhiyoo as garuu xiyyeeffannoon itti kenname biyyattiin qabeenyi turizimiin badhaatu ta'uu ishee mul'achaa jira. Duraan biiroo aadaa fi turizimii jala kan ture waggoottan lamaan darbaniif garuu of danda'ee kan ba'e koomishiniin turizimii oromiyaa viizit oromiyaa jechuun iddoowwan hawwata turizimii ta'an daawwachiisu irratti argama. Daayirektar koominikeeshinii koomishinii turizimii oromiyaa obbo Hifaa Baas turizimiin damee guddaa kan dinagdeen biyyaa guddisuu irra darbee biyya addunyaatti beeksisuudha jedhu. Dinagdee biyyaa guddisuuf seektaroota baay'een kan jiran akkuma addunyaatti isaa fudhannu akka biyya keenyatti guddina biyyaa keessatti ga'ee shoora olaanaa kan taphatan seektaroota adda addaati. Akkuma seektara qonnaa, seektara manufaakcharingii, seektaroowwan biratti turizimiin seektara tokko. Akka Itoophiyaatti immoo jijjiiramaan asitti turizimiin utubaalee dinagdee mootummaan badhaadhina adda baase shanan keessaa tokko ta'ee akkuma seektara qonnaa, seektara industirii, seektara albuudaa fi seektara taaqaa'otti utubaa dinagdee keenya kabuu danda'u jedhamee adda bahee bal'inaan hojiilee hedduutu irratti hojjetamaa jira. Hojiilee milkaa'anii gara hojiitti seenan baay'ee jira. Hojii adda addaatu irratti hojjetama. Guddina dinagdee biyya keenyaa ni utubanii ni kabajame adda bahee irratti hojjetamaa jira bal'inaan. Turizimiin waan nagaa fi waliin jireenya waliin walitti hidhaminsa qabudha. Damee kana guddisuun nageenya biyyaa fi tokkummaa uummataa cimsuun barbaachisaadha jedhu obbo Hifaa Baas. Egaa hawaasni keenya dur irraa jalqabee bara dheeraadhaaf seenaa bara dheeraadhaaf waliin jiraachaa, waliin turizimii isaadhaa guddifachaa, waliin misooma isaadhaa guddifachaati kan dhufe. Wanni kanaan dura ture san cimee itti fufuu danda'utu irra jiraata. Walkabajuun, tokkummaa ofii cimfachuun turizimii keenyallee waloodhaan guddifachuudhaaf nu fayyada. Namni tokko gara naannoo Amaaraattis dhufee kan daawwatu yoo ta'e naannoo Oromiyaa akka daawwachiisan taasisuu danda'utu irra jiraata. Naannoon Amaaraa, naannoon Oromiyaa turistiin naannoo Oromiyaattis dhufu naannoo Amaaraa daawwachiisutu irra jiraata. Haala sansaniin naannoo Affaaris haa ta'u naannoo biraatii guutuu waliin haala sansaniin hariiroo cimsannee hariiroo keenya waliin waloodhaan hojjechuu danda'utu irra jiraata. Turizimiin naannoodhaan kan daangeffamu waan hin taaneef hawwata turizimii biyyattii keessatti argamu hunda kunuunsuu fi waloon hojjechuun caalatti bu'aa gaarii argamsiisaa jechuun dubbatu. Akka koomishinii turizimii Oromiyaatti hariiroo naannoo biraatii waliin qabnu cimsachuu irratti waggaa sadeen darbe hojjechaati kan turre. Naannoo Sidaamaa, naannoo Affaar wajji, naannoo Benishaangul Gumuz wajji hariiroo cimaadha kan taasifame. Amma naannoo Amaaraatti waliin, naannoolee kanaan dura irratti hojjetanii waliin immoo gara fuulduratti hojjechuudhaaf karooraa fi fedhiillee guddaa qabna. Naannoo kamisee daawwachuu tiimii viizit Oromiyaa qabnee walloo daawwachiisuu barbaadna. Karoora bara darbees qabame baranallee karoora keessaa qabnu xiqqoo haalli nageenyaa kun waan rakkoo ta'eef hin deemne malee tiimii viizit Oromiyaa tiimii daawwattoota Oromiyaa qabnee gara walloo kana daawwachiisuu fedhii guddaa, hawwii guddaa karoora keessallee galfannee waggaa lamaaf otoo nu milkaa'ina kan jiru amma gaafa dhufu nu milkaa'a jennee yaadna.